Esa kasa nipies an farfata wario wako. Producer ot moa TV walin tau. Nageshon bashan nansisa barsisa gorsab jajjavesa wante. Dikaf gudda jar saf jar tille na kordofan abdikam. Omishaf tajajil kesan besifada. Akam jirtan daawwattoota afur toftoota qophii teenna kun nageeshoo akkuma beektan torbaantu guyyaa tokko qophaa'ee kasanii dhiyaatu nageeshoon qophii teessanii har'allee qarqaarsaa abboo waaqa taatee sakkantaa aaraa kan hojjanne san biraan ga'uuf waaqayyoo waan nu gargaareef gooftaa guddina galateeffanna sanillee ammoo qophii teentan hordofuuf jettanii televizyiina keessan banattanii warri nyaachuu jirtanillee nyaati kasifaa jechaa warri taphachuu jirtanillee takka haasaafaatu nu qabadhaa qophii teentan nu dhageeffadhaa ergaam sanii biraan geennu. Akka isaan obsaan daqiiqa xiqqaa kan waliin turtan isaan affeera. Amma keessummaatii ta'a guyyaa irraatii wal isaan barsiisa. Keessummaan ta'e taardhaa nama nu akkuma illee jaallannuu fi waldaa kiristaanaatiif mana waaqaa bar dheeraa tajaajila ture. Qaama illee tajaajiluu jiru keessummaa toksanii qabadhee daadhee jira. Inni of isaan beeksise achiin duubatti haasaa fi waan yaada wal jijjiiranne duwwaan qabnuuf achiin duubatti itti dabarra. Inni maqaa ofiitiif eenyu akka ta'e, abbaa ijoollee agamee akka ta'e. Haadha warraa qabaa maal hojjetaa waan jedhu gabaabsee seenaa isaa gabaabaa isirra dhageenye walitti deebina. Tolee galatoomii isinis waan iddoo kanatti naaf jirtaniif baay'ee isin galateeffadhaa. Ani maqaan koo Faarfataa Addisuu Waayimaan jedhama. Iddoo nan jiraattu magaalaa Gimbii waldaa makaan Yesuus Gimbii magaalaa Gimbiitiin tajaajila. Miseensa iddoo waldaa sanaati jechuudha. Ani maatii qaba, haadha manaa qaba, ijoollee dhiiraa lamaaf mucaa durbaa tokkoon qaba, ijoollee sadiin qaba. Walumatti nuyi maatii shan taaneerra amma jechuudha. Gooftaa magisan gargaara. Addis baqna gaan dhufte galatoomii guddoo gammadaa addis waa'ee maasitti argachuu guyyaa fi akka malees argachuuf dharra'ee akka dharraa ta'e gooftaan haal walitti nuu mijeessan kun as waliin jirra. Addis ulfaaddee qoommii tanta akka malee akka biizii hojii adda addaa tajaajila illee waan olii gaffii hedduu fi akkan si arga dhedhee yaanne ammoo waaqii guyyaa qabaa yeroo qabaa haal kan nuu mijeessaa wal nu garsiiseef illee guddisa waa galateeffadha. Mee gaafii gaggabaabduu tokko wal haasofne waan uummata keenyaaf. Saba keenya fayyadannu mata duree xiqqaa tokko irraa wal haasofne dabarra. Addisuun faarfataa annadawaan faarfannaattu jala hin qabin duri waaqeffannuuf warra waaqeffannaa durbu jedhanii jiraamte. Amma warra waaqeffachiif ta'uuf jedhame malee hanne. Gaafas faaruu namaa faarsinaa gaafas nu faaruu warra faarsin keessa tokkosi. Faaruu tante hedduu akka malee ittiin jajjabaannee. Gaafa barumsa sadarkaa gadaanaa jiru gaafa iskuulii jiru natti fakkaatu bara 96 isa kana jalqaba. Gaafas faaruu dandeenye akka malee jajjabaanne agar dhaallee faarfannaa kan ka'e akka malee jaalladha. Humnallee dabalachaa tun deemu malee faarfannaa namni iddoo tokko tokko lakkoofsa tokkoffaan akka malee dhagaame lammaffaan gabbuu adeema sadaffaan gabbuu afuraffaa ol ka'a kan ta'a. Gargaarsa waaqaatiin haa tagammaa faaruun kan ka'e guddoo jaallatama. Talleef baga waaqis gargaareesiin jedha ergaan dantee namni iddoo fayyiftee namni iddoo jaartellee. Amma akka faarfataatti atin akka faarfataatti hariiroon yookaan tokkummaa waldaan kiristaanaa ta'ee fi faarfattooti waliin qabdu maal fakkaata? Keessumaa akka afaan Oromoo gama waldaatiin tokkummaan faarfattootaa fi waldaa kiristaanaa jidduu jiru maal fakkaata? Qoodii ammoo faarfannaa waldaa kiristaanaa keessaa qabu maal fakkaata waan jedhu mata duree kanarraa yaada gabaabaa tokko. Egaa hariiroon waldaa fi faarfattoota gidduu jiru akka ammaatti xiqqoo ibsuun isaa nama rakkisa. Maaliif yeroo itti hariiroon waldaa fi faarfattoota gidduu jira jettee amanuu dandeenye iddoo baay'eetti jira. Jalqaba garuu yeroo jalqabaan tajaajila faarfannaa jalqabe yeroo sana hariiroo waldaa fi faarfattoota jabaa ture.
gara sadarkaa kanaatti gara sadarkaa tajaajila bal'aa yookiis immoo faarfannaa kana CD-dhaan hojjechuu yeroo sanallee egaa CD-n iyyuu jiru audio dhuma isaa iyyuu hojjetanii gabaatti baasuun iyyuu adeemsaaf ce'umsa baay'ee qaba ture. Waldaa keessatti erga ilaalamee waldaa biratti erga fudhatama argate isa booddee dhageeffattoonni suni immoo yaada jabaadha yookiis immoo hojjetamuu qaba darbuu qaba jedhanii gattamananii namoota naannoo sana irra jiranii waldoota sana naannoo sana keessa jiran keessatti yeroo dhiibbaan sun dhufu faarfannaan sun ilaalamee akka inni hojjetamu taa'a karaa waldaa kiristiyaanaa jechuudha. Caasaa waldaas yeroo sana jabaa ture. Kennaan kunis immoo hin eeggatama gaafa hin jedhu namoonni baay'ee yeroo kennaa gaarii akkasii of gidduutti arganii yeroo dhagaanii iddoo kennanii fi kennaan kun mul'achuu qaba isa jedhutti amananii eeggatu. Akka ammarraa faarfannaan gurra namaa biratti badaan uffame utuu hin ta'in dheebuudhaan eeggatama ture. Yeroo sana faarfattoonni faarfannaan isa eeyyama waldaatiin gara gabaatti yookiis immoo gara istuudiyootti dhufa. Adeemsa waldaa keessa darbee dhufa. Keessumaa warra bajataan of hin dandeenye illee bajataanii amma dur bajatamutu amma of danda'eeyyuu namni mataa isaatiin faarfannaa hojjetee gabaatti baasuu hin danda'u. Caasaa sana keessa darbuu qaba jedhamee itti amanama. Yoo itti amaname immoo waldaatu bajata sana hundumaa danda'e sana hojjeta. Galiin isaas hojii waldaa kiristiyaanaatiif yookiis wangeela bal'isuudhaaf ta'a. Namichis immoo gargaaramuu qaba isa jedhamu itti amanama yeroo sana. Erga isaan asii garuu yeroo waldaa biras laafinni jira. Faarfattoonni keenyas immoo iddoo tokko tokkotti waldaatti qabamu. Itti fufanii waldaatti qabamu gatiin barbaanneef tajaajila keenya irratti dhiibbaa qaba jedhanii gatii amananiif geggeessitoonnii fi faarfattoonni wal shakkuurraa kan ka'e tajaajila na erguun barbaadanii akkan tajaajiluun barbaadanii tajaajila koo irratti dhiibbaa godhu iddoo tokko tokkotti kunis gatii dhalatuuf ta'ee ani hin beeku walitti dhufeenyi waldaa fi faarfattoota walirraa siqaa adeeme akkasii yeroo jalqabaa sana miti. Egaa isarratti dhiibbaa qaba jedhee kan hin yaadu tokko faarfattoonni baay'ina qabu amma waldaanis immoo humna ittiin faarfattoota kana hundumaa gara fuulduraatti fuutee deemuu dandeessu qabdi jedhee yaadu maaliif waldaa tokko keessa faarfattoota 10-15 ni jiru. Waaqayyoof galanna ta'u waa'ee kennaa kanaaf waaqayyoon baay'een galateeffadha. Kennaa humna waldaa gararraa jiru. Waaqayyo kenne humna waldaa bira darbuu danda'u waaqayyo kennu isaatti nan gammada. Garuu yooma waldaan humna hin qabdu ta'ellee kennaan kun immoo hiriiree toora isaa qabatee adeemuu dadhabuu isaatti immoo gaddannatti dhagahama. Siin jechuu barbaadeeni. Duuba mariiroon kun xiqqoo gaabbiin hin jiraachuu amma ta'eefu sababa adda addaa qorannoo barbaada sababii baay'ee. Dheengadda seminariitti leenjiirri turre waan sun irra kaasa turre akka mekaan yesuusii faarfattoota waldaa mekaan yesuusii irraa walitti yaamanii leenjii wayiillee marii wayiillee gaggeeffama ture walumaan keessa turre achillee yaaduu kun ka'ee ture kanaaf akka dhageeffattoota daawwattoota keenyallee waan kan dhagaaniitiin ergaan tun namni dhibiillee birgeetti barbaanneeti sababa akka kaatiin haa ta'uuti malee xiqqoo gaappiin hin jira. Faarfataalleen tajaajila erguu didanfa jedhee sodaa qaba. Dhiibban irraa tuumuu danda'anii waan jedhuun sodaa qaba. Waldaan immoo nu dhaga'uu didaa. Waldaan immoo mucaan kun nun dhaga'uu jedha. Waan kana jiru irratti immoo waldaa keessa kennaan hafuura hedduutti jira. Faarfannaan hin jira, raajiin hin jira, hojjetaa wangeelaa hin jira, kasagalee waaqa qooduu hin jira, waa ergamaan hin jira. Warqan keessatti akka faarfannaa dameen faarfannaa kun hagam xiyyeeffannaa argatee itti amanta. Dameen faarfannaa kun amma kan keenya faarfannaadhuma waan ta'eef isa kaan biraa dubbachuu yoo dhiifne oofisii isa kaan waldaamaaf dhiifne soofii keenya keessa jirru yoo dubbanne faarfannaanii waldaanii iddoo sheellaattuuf iddoo faarfannaadhaaf malu jedhee hin yaadu. Iddoo waldaa nama faarfannaaf kennaa jirtu iddoo faarfannaa sanaaf malu miti. Giddugaleessa waaqeffannaa amantootaati waan ta'e faarfannaani bu'uuraan qulqullinni isaa eegame maddi isaa kunuunfame wantoonni barbaachisan
kesuma namni akkanni waqeffatuuf wanti gara waqeffannaatti isa harkisuun guutame aartiidha waan ta'eef akka aartiitti sappoortii argate guutummaa guutuutti qaamni faarfannaa waldaa keessatti hojiroo oluu qaba isa jedhu gatii yaaduuf waldaan gama sanaan waan barbaachisaa sana gooteetti jedhee yaadu. Egaa inni kun isaa yeroo kaasanii faayinaansii waldaa kana hundumaa gochuu hin danda'u iddootti jedhamu jira. Iddoo tokko tokkotti immoo hubannoon umtii waa'ee faarfannaatiif waldoonni qaban iyyuu walqixa miti. Warri kaan amma naannoo gara kana magaalaarraa baadiyyaarraa gara magaalaatti gaafa dhuftu gara magaalaatti hojii faarfannaan ga'ee faarfannaanii waaqeffannaa keessatti qabu olaanaatti. Gatii beekaniif faarfannaa maaltu barbaachisa akka aartiitti namni kun maal barbaada faarfannaan kun sappoortii kamiin barbaada isa jedhamu waldoonni yaadanii meeshaa ittiin faarfatamuu danda'u illee hamma humna isaanii warri guuttatanii guutuu yaalan jiru kanaaf iddoo kan kennan jiru yoo gara baadiyyaatti deemte immoo nuyi dibbeedhaan faarfachaa turre yeroo sana otoo nuyi dibbeedhaan faarfannu afur qulqulluun nurratti bu'ee. Bara sanaa harka rukunnee faarfannaa faarfachaa bulla hin dadhabnu jedhu. Inni kun hubannoo aadaawaadha. Hin baru garuu faarfannaa jaarraa nuyi har'a keessa jirru kana mul'isuudhaafi yookaan immoo hiika faarfannaa sana hutubee ergaa ni barbaachisu galma ni barbaachisu sanaan ga'uudhaafi walirraa fagoodha ta'uu hin danda'u kun. Humnuma qabaniin itti yaadanii. Waan sana gochuu yaaluudhaa fi kuniin barbaachisu jechuun immoo adda adda cumatti yaadisaa. Ani garuu maalani yaada humna qabaniin waldaan kiristiyaanaa waaqeffannaa karaa faarfannaa waldaa keessatti yoo eegan dhaloonni itti aanu sana qabatee iyyuu adeeme irra caalaa iyyuu waldaa keessatti eegamuu danda'a isa jedhu nana mana. Keessumatti warri umurii giddu galeessaarra jiranii fi warri booddeedhaan dhufan dhaloonni kuni kana argu baay'ee barbaadu. Kanaaf waldaan kiristiyaanaa hamma humna isheetti qaama waaqeffannaa tokko guutuu gootee ofiisii mataa isaatii laattee fi faarfannaa waldaa keessatti kunuunsuutu irra jira isa jedhu yaada. Tokko gatiidhaan inni barbaadu miti kun kan godhamu irra jiru. Inni kan biraamaa inni faarfannaan mi'a wangeelli ittiin lallabamu. Warra amananii fi namanne bira ittiin gahamudha. Meeshaa guddaadha. Kana waaqayyootu kenne. Amma fakkeenyaa fi ani nan beekaa faarfannaa yeroo egaa hammuma nutti mul'atee hammuma arginee hammuma beeknu dubbannaa. Faarfannaa ani hojjechaa ture. An gatii manatti mul'ateef faarfadha malee eessaa bahe kun maaliidha yoo namni na gaafate illee deebii kuusaa deebisuu nama danda'u miti. Garuu. Jireenyi koo achi keessa waan jiruuf namarra faarfannaan sun. Namoonni isa dhagaanii iddoo baay'eetti warri amantii musliimaa, warri amantii isaanii ortodoksii, warri amantii isaanii waaqeffataa qaalluu, warri ta'anii baay'een isaanii iddoo baay'eetti dhugaa naa ba'u. Faarfannaa keetiin gara gooftaa dhufne. Faarfannaan keenya baay'ee jireenya keenya irratti dhiibbaa godhe jenna yeroo isaan dhugaa naa ba'an nan gammada. Maaliif nan gammada? Aangoo kan ta'e tokko iyyuu keessa hin jiru. An isaan keessaa akka nama tokkooti. Garuu waaqayyo karaa faarfannaa namoota gara isaatiitti kiyyoon ittiin addunyaa kanarraa warra waaqayyoon hin beekne qabu isa guddaa keessaa faarfannaan isaa guddaadha jedhee gatiin amanuufi. Inni kan biraa sagalee ilaalchi tokko jira waldaa keessaa asumaan duukaa buusuu kan hin barbaadu. Ilaalchi jiru suni yeroo baay'ee faarfannaa hiika isaa kan balleessu. Akkaataa inni itti faarfatamuu fi akkaataa nuyi itti hubanneedha malee hiiki faarfannaa hin badu. Akkaataa nuyi itti faarfannu sun hiika isaa balleessuu danda'a. Akkaataa nuyi itti hubanne sun hiika isaa balleessuu danda'a nu biratti malee faarfannaan hin badu. Yeroo tokko tokko faarfannaan maal barbaachisa sagalee waaqayyoo malee kan jiran jiru. Ulfina sagalee waaqayyootiif laannu sun ulfina sagaleetiif waaqayyootiif kenninu sanaaf. Maalirraa jalqabuu qaba faarfannaa akka sagalee waaqayyooti yaaduu danda'u nu jiru. Yeroo baay'ee amma ani iddoo tokkotti waggaa 10 dura gara biyya godina kan biraati iddoo isaa maqaa dha'uun barbaadu faarfannaa faarfachuun nage. Maal jedhanii lubii ganamaa gaafa faarfannaan faarfatamu gaafa faarfannaan faarfadhu
utuu faarfannaa obboleessi keenya faarfannaa faarfatu kennaa walitti nuu qabaa jedhan. Naan obsee. Obsee tanii ammas walitti qabannetti faarfaddee mafiteen taa'ee garuu gaddeera keessi koo. Waaree boodas gaafan faarfannaadhaaf ka'u qodaas ittiin kennaa walitti qaban sana fuudhanii irra deemanii gaafan ka'ee dhaabatu. Isa booddee obsuu hin dandeenye dhiiseen dhaqee taa'e. Hin dubbanne amaas hin dubbanne dhaqeeman taa'e. Maaliif faarfannaa faarfattuu naan jedhanii jennaan sagalee waaqayyooti hin barbaachisa jettanii erga lafa amma kana deemee dhufee naaf feertanii maaliif utuu hin faarfannaa faarfadhu yoo faarfannaan kosiniin ta'u ta'e faarfannichuma dhiisinaan jettanii hoo. Maaliif akka gootu utuu wangeelli lallabamu buusi kennaan hin fuudhamaa hoo hin jedhe. Naani atif kee faarfannaadhaaf kee sagalee waaqayyoo wal bira qabu barbaaddeeraan jedhan. Anoo faarfachuun sanatti taa'afu dhiiseeraan jedheen. Ka'ee ani dhaabatanii ilaa ragaan nuti amantoonni faarfannaan faarfadhu jedhee naan jedhanii amantoota itti na'iman. Nan gaddee iddoo sanatti riilii baay'een gaddee yaadachuun barbaadu guyyaa sana namoonni guyyaa sana jiran jiru. Maaloodhaaf hubannaa namoonni faarfannaadhaaf qaban sun jijjiiramuutu irra jira hawaasni keenya. Ergaa waaqayyooti sagalee waaqayyooti jechuutu irra jira. Hawaasa keenya duwwaa ammoo miti. Nuyi warri faarfannu. Akka sagalee waaqayyootti qabuun nurra jira. Amma sagalee waaqayyoo jechuun yooti jiraatte kan si jiraachisu. Sagalee waaqayyoo jechuun siif kan dhufeedha. Yoo ati hin barbaaddu ta'e sagalee waaqayyootti waaqayyoo dhaloota sagalee isaatti jiraatuun kaafata. Anumaaf sitti badaman. Nuuni faarfattoonni. Itiksii ittiin yookiis immoo naamusa ittiin faarfannaa qabanii akka sagalee waaqayyootti hawaasni kun akka fudhatu godhamu qabaachuu danda'u nurra jira. Gara qabxii ammaa qabu guyyaa na dhufte. Wanta nama sitti musii galeera. Qabxii an barbaadu naa dhufuu jirta. Dhugaa addisu waaqisee ayibbisu beekaa jidduu si dhaabe qabxii dansa naa haasuu jirta. Xiyyeeffannaa faarfannaaf kennamu irratti yaadat kaaftee fi suni wal qabsiifte gara amal tajaajiltoota yookaan faarfattootaatti. Xiyyeeffannaa yookaan hubannoo uummatiif uummata jechuu baadhee namni tokko faarfannaa irraa qabu irratti allee akkuma ta'eef itti kana waan hedduu naquun namni qaba tajaajila hojja deemnu ol dhaabbatanii jaaroleen gaaf beeksisimuuf kaane. Faarfataallee ya dhufee tajaajilaallee ya dhufeedha. Faarfataan faarfataa kaan tajaajila jedhanii. Faarfataan tajaajilaa miti. Kun kanaaf hiikaan akka ati namni itti hubate dhiibbaa of danda'a qabaa jechuudha. Kanaaf faarfannaan akka tajaajilaatti ilaalamuu qaba. Akkuma ture fuula xiyyeeffannaa fi hariiroo waldaa faarfattoota sun jidduu hin baayyine. Yaa ta'u kaalleen dabalu barbaadu jira jumarratti yaadatetti yaada akka malee nama ijaaruuf yaadu guddaa sunuun bilcheessu barbaade hojjettoota wangeelaa leenjii akka akkan kennamaa fi carraan barnoota kennamee fi deemanii dubbii waaqayyoo baratanii gara faarfattootaa dhuftu waan kan hin galtu waldarra deeggarsi kun dhuga wal dubbachuu fi faarfattoota iskoolaariin kennamee deemanii teoloojii baratanii waan jedhanii argitu garuu namni yoo cuf komatan faarfata. In sirbirra zeema fudhatee maanii fudhatee akkan ta'e waan kan balleessedhanii yoo iddoo faarfattoota. Anaan wajja waan kan dubbadhu faarfata waan ta'eefi waan faarfata difeensi tochuuf haasa'uutti hin jiru. Yaadi kun wal madaaluu qaba waan jedhu. Gamlachuu qaayeen jira. Hagam faarfata amma kun addisuun jalnu qabuu jira. Waan itiksi faarfattootaatti seenuu jira. Gar waldaatiin ammoo nam tokko wa balleessite jechuun duratti waan sirrii ta'eef waan sirrii hin ta'in jalqabe yoo barsiifte borillee. Gaafachuu dandeetta. Kan akkan si barsiifte waldaanii ati maaliif akkan gootee namaan jechuufillee. Kanaaf barnootinuu kan namuufi qabaa faarfattooti. Faarfannaanuu maan jedhee namni yoo hedduu ijoolleteen namni akkas waan akkasii barsiiseetiin jedhu jiru. Anani carraa kanaa fayyadamee faarfattoota ennaallee jajjabeessuu barbaada. Namni dogongoro hin qabne jiru namni dadhabbii hin qabne jiru warri dadhabbii qaba akkuma jiruu jiraate. Akka walii galaatti leenjii tokko malee. Biyya lo'ati deemte waan faarfannaa hin baratta ag maastarsi ag phd ittiin hojjetu waan muuziqaa gara kennaatti ammoo lafuma kaatee waan disko waan jedhamu hin beeku disko hojjetu. Gammachiis firoomsaa waliin gaafiif deebi kanaan turte hojjetan irratti gammachiisi kan kaasee ture isallee waliin haasofne ture reege waan jedhamu hin beeku garuu reege hojjete dhufa
kunno baadiyaa dhufa muuziqaa inni hojjetu waan biraa kun ammoo otoo silaa leenjiin deeggarame gorsi dubbii waaqayyootiin deeggarame namooti gurdoon nam kunuunsanii kolleejii adda addaa nam erganii walitti qabanii kolleejii erguunaaf akkuma waldaatti dhimmi faarfataa irraan namni hojjetu tokko jiraate ofis qabaate bakka bu'aa qabaate namni walitti qabee mari'achiise waaqa waliin kadhatanii dubbii waaqa wal barsiise faarfanna jechuun akkan jedhanii nama muuxannoo qabu nama keessanii nama gad dheeraa faarfatu kan dhufanii kootti muuxannoo kan ka'e sheer godhiif qoodiif warqanaa yoo jedhanii ijaarsa guddaa tajaajila faarfannaa kan keessatti gumaacha guddaa kennuu danda'a jennee jiru. Kulleen jireenya dhalli raayyaa ka'ee armalleen carraa kanaani dhaggeeffattoota innallee biraan ga'u jira daawwattootaaf hordoftoota qophii teennaa haasaan kennaa turtii faarfataa addis waa'imaa waliin tochuu jirru addaaniin kunneen durumaatti yaa'uu jirra isaanillee akka isaan irraa eebbifamuu jirtaniif akka isaan waaddu irraa hubachuu jirtanillee abdii guddoo qabna turtii xiqqoo tokkoon duwwaa walitti deebina hordofa. Qopheessa kasaniif dhiyeessu an faarfataa waariyoo waaqo. Piroduuseroota Mo'aa TV waliin ta'u nageeshoon bashannansiisa barsiisa gorsaaf jajjabeessa waan ta'eef diqqaaf guddaa jaarsaaf jaartilleen akka hordofan abdii qabna oomishaaf tajaajila keessan beeksifadha. Yaaddis yaadachaanee amma gaafiree buusuun deebi waan amal faarfattoota yookaan etiks jenne sun irratti waan lamaatti imeejii faarfannaa balleessaa jenne jedhaniiru tokko hubannaa uummatii faarfannaa qabuu fi lama etiksii faarfataan sun tajaajilisa keessaatti qabu. Mee waan etiksii irraa kanaan wal qabate rakkoon adda addaa yeroo ammata na keessallee dhaggeenya duuleen hin jirti wanni akka akka gurnam seenaa hedduu jira kanuma wal qabatee miidhatinni amalii faarfattoota maal fakkaata akka mammoo ta'uu qabaa jetta. Waariyoo yeroo leenjii gabaabaa sana keessatti waan dubbadheera yaadatu ta'ee rakkoon kuni gamlachuu jira. Yeroo tokko tokko wanti yeroo baay'ee mul'atu achees quu irraa kan hafe yeroon gorsaallee hin jiraatu iddoo tokko tokkotti hin godhamuu danda'a. Yeroon gorsaallee isaa jiraatu badaa argee hin beeku. Al tokko tokko immoo raawwateen mayyuu namoonni utuu kana balleessite kana goote utuu hin jedhiin maqaa isaanii fa'aa yeroo isaan baasanii yeroo isaan annaa'uun si godhan iyyuu yeroo tokko tokko hin dhaga'ama hin argamasi. Dhuguma immoo wanta sanas immoo waan jedhame sanas immoo godhanii kan dhuguma immoo waan sana dogoggoraniis ta'us jiraachuu danda'a. Raawwatee immoo waan ittiin jedhame sana immoo raawwatanii quba kan hin qabne iyyuu ta'uu danda'a. Yoo xiqqaa ta'e sababa afurii oltu jira as keessa. Garuu gara waldaadhaa fi isuma silaatii wajjin wal qabsiisee wanta dubbachuu barbaadu amantoonni keenya yeroo tokko tokko namoonni keenya amantoota duwwaa miti hawaasi keenya waan hin facaasinaamuu barbaadu. Amma fakkeenyaa fi waan ittiin dadhabne tokko mucaan guddifne tokko mucaa mana keetti hin galle tokko mucaan nyaachifne itti nuwwifne tokko narree ba'ettee bakka keessa deemte kurkursiteen argitu ati. Narraa dhalate kan kooti. Natu guddise. Natu nyaachisee natti dadhabee natu uwwise natu barsiise. Mana gootti galaa maaliif waan hin barbaachifne hojjeta jettee reebuu dandeessa. Isa iyyuu bakkee keessa gurgursitee reebdu. Mana kee keessatti reebbatta. Waan kana faarfattoota kanarraa gatii kana qabaa waldaan qabu dhuguma dhala isaaniiti. Dhuguma nyaachisaniiru. Dhuguma guddisaniiru.
ugumo baasaniiru akas gaban jedhu wayyaa nuyi uffannuuf kopheenu kennu miti nyaata hafuura namicha kana waaqan nutti kenne waariyoo waaqayyootu fidee nutti kenne waan ta'eef kallattii qabsiisuu nurra jira gaarummaa isaatiif itti galateeffamna badiin hojjetuuf immoo itti abaaramna rabsamna jedhanii yaaduu hin danda'oo itti gaafatamummaa kana fudhataniiru waldaan kiristiyaanaa. Kun yoo laallee gituma jirrutti yoo laallee nama isa jajjabaatu wajjin jajjabaatu ofitti qabu malee waldaanii nama humna qabne waldaanii barbaadu. Darbee jiraachuu danda'a. Garuu iddoo nuyi arginutti baay'ee isaa argee hin beekan. Garuu macaafni qulqulluun maal jedhee yooma kufeeyyuu gooftaa isaatiif kufeedha. Akkas. Haa kufu jechuu koo miti. Barbaadamuutu irra jira. Gargaaramuutu irra jira. Tooratti eeguutu irra jira. Waan inni sa'aatii sanatti namicha sanaaf barbaachisu gochuutu irra jira waldaan. Kan kooti jennaan. Kanarraa kanaaf immoo waa'ee namicha sanaa torumayyuu haasa'uun irra hin jiru. Hamachuun irra hin jiru. Yaabaluun akka goone irraa abaluu sirrii miti jettee haasa'uu danda'uun irra hin jiru. Afaan ittiin haasa'amu hin jiru. Kun toruma namummaati. Ituma isa kana fuudhan taane iyyuu jechuudha. Inni karaa faarfattootaati hin jiru. Yeroo baay'ee. Karaa sirrii hin taane irra deemne gaafa milkoofnu isuma sanatti karaa nutti fakkaata. Amma fakkeenyaaf namni maal jedhee akkan fakkeenya fudhadhe sitti hin beeku. Namni har'a waan barbaade tokko waan namaa barbaade tokko waan sirrii hin taane waan tokko argachuu barbaada kallattiidha wanta sana argachuudhaaf karaa barbaada. Karaa isa mataa isaa sana dhiise achirra yoo karaa gochuu dadhabe karaa kan biraa tooftaa kan biraa uumee yoo karaa sanatti milkaa'e isuma inni gara jalqaba irra ba'e sana karaatti fakkaata. Garuu karaa miti. Karaa maleeti. Maal gochuutu irra jira jedhee yaadaan faarfattoonni keenya kaleessa dheengadda adii yoo akka barbaanneetti jiraanneerra. Karaa barbaanneerra deemneerra taa'a. Karaan nu milkeessuu danda'u ofii keenya sarchi goone itti adeemne irra ta'uu danda'a. Garuu kennaa utuu ammam deemu dhiibne karaa barbaanne irra deemne ayyaanaaf kennaa nuuf kenname kana fuune akka mataa keenya gochuu hin dandeenyu. Eessa eessatti nu deebisa karaansa utuu hin jaallatiin gara waldaa kiristaanaatti nu deebisa. Adadhabdu ajabaattu biyya lafaa kana keessatti gooftaa Iyyeesuus kiristoos hangafa tiksootaa sana bakka buutee lafarra kan jirtu waldaa kiristaanaati. Kanaaf karaan sun eessatti nu deebisa waldaa kiristaanaatti nu deebisa. Faarfattoonni keenya immoo yoo balleessan eekkamamuudhaaf eeyyamamoodha. Alan bulinii kottu mana buli yoo waldaan jettee eeyyamamoodha. Kanan godinii kana godi yoo isheen ittiin jechuu dandeessi yoo isheen jette yoo isheen daangaa keessiif daangaa sana keessa jiraachuudhaaf eeyyamamoodhaaf of kennu. Tikka sanatti galuu hin barbaadu toora sanarraa deemuu hin barbaadu yoo jette. Inni kunis gaaffiidha. Nu biras gaaffii jira. Maaliif yoo xinnaa ta'e waggaa 10 yoo adii yoo deemneerra. Kun ammoo ejjin galee manaa deebi'uufi. Bakka lubbuu dhumaana jiraatu karaa barbaade ba'ee gala. Jalqaba yoo ilaalte waldaatu waldaadhaa wajjin wal quunnamee tajaajila tokko si affeera yookiis konfiraansiisa ta'u maaliyyuu ta'u. Amma garuu torri sun badeera. Waldaama mataa keenyaallee kan hin qabne baay'ee keenyatu jira. Waldaama nu beettu waa'ee jireenya keenyaa waa'ee dugda keenya duubaa waa'ee maatii keenyaa wajjin wal qabate hawaasuma keessattillee jireenya nuyi qabnu sana dhugaa ba'u kan dandeessu waldaa mataa keenyaa kan qabnullee muraasa ta'uu dandeenya. Isuma waldaa wajjin iyyuu wal hubachuu kun rakkoo mataasaati. Rakkoo nuyi uumneedha malee rakkoo namni kan biraa uume miti. Faarfattoonni inni kun immoo deemee dhiibbaa maalii godhe sitti fakkaate hubannoo. Namni lafatti nu argu karaa nu irra baanuuf haasaa nu yaasofnu hawaasatti dabalamneera totaalii amma akkoo hawaasatti dabalamneera waan namni karaa deemu tokko haasofnu. Akkas. Haasaan keenya namootarraa gargar miti iddoo nuyi itti argamnu murtaa'a miti waan nuyi hojjennullee. Yeroo waldaa bira dhannu gara waldaa tajaajiluu dhannu waldaa wajjin attamitti akka jiraannu guyyaa sadii yoo turre guyyaa sadii isaanii wajjin koominikeeshinii akkamii akka qabaannu yoo isaan tajaajila nu gaafatan illee maal akka taasofnu attamitti akka koominikeetii goonu deebinuu deebifnu
yoalle nu mi jenne ta ille wan nu yasof kunun dumtu ije kenya durajira ije nu awasa durajira lokachun nan daw akkan kanaf farfanna kenya hi kasa garam barbachim ne kana kaq valiun sas akkani deke leverku to kangod tokko kan sababe sababu gudani jaka dokkanolte namne age layuru barite age hormata bultumi age kuno mona gute age wakirobe kanna age nenulle nagakamna age dokkanolte namne age layuru barite age hormata bultumi